Ya Allah, Karim ya Mannani, Nutarjomi Gutamtu Imani. Allahu ya Allah, Karim ya Mannani, Nutarjomi Gutamtu Imani. Boda azde bihe bohe gar rabbi, belay gubadde kesi ko azabi, namaniti madun kabu ya mujibi. Na bir madu hadra ya ni'mata bibi, na barzi sidibi kanko ya galibi, gara irgama ke Muhammad habibi. Namni beekun jiru dibeeku ya rabbi, ya farijal ghammi, kashif al kurubi, ya alima sirri dafina kakkabi. Bela narra kasi kesana kallabi, jede rabbi tiye argate tabibi, jibrili ni terge vide itidabi. Guluko si hikma min dil wahabi, achinka banae kanzila zagube, dua isa dafi ilahin jawabe, beli errademe zabanan karibi. Birmate fi rabbi barsi sev nabini, nutarjomi gudamtu imani. Ergan zube dufe kakabe nabini, chinke nitijru egi dagahani, Muhammad Mustafa andikaya dani. Lolto ta ergina jecha mariyatani, sahaba nam lama obiti wamani, aliyi tidaga nahima jadani. Zubir koba ofi gale yamanini, kufaru ni guddo rakki sajirani, kaina kakabi jada aliyini. Lamanu jarjara ali tidakani, ala kakabanu dukub satarani, ijatu dukuba ofbe kanjirunni. Himu sodatani erra debiani, ya ergama rabbi dufani jadani, aliyiti mu sodani debine. Ijatu dukuba ofbe kuinni, divni as debine, iti mu sodani, jadani iti nanu fi volkani. Lakani aliyyi wa ma ursenani, ya ibn ammi ko jada ursenani, lamani jasati gururatufani. Achin kabbana he dibame dukumni, anfajira jade maliyani kesani. Jennani timani, kissa zubeersani, nutarjomi gudamtu imani. Allahu ya Allah, karim ya mannani, nutarjomi gudamtu imani. Allahu ya Allah, karim ya mannani, nutarjomi gutamtu imani. Ammu marra kabeen ande magani, jede farda ofi feate siyani, wallisa sefi ofi fude ayamani. Siru fara aliyyi lenchi bekamani, lencha rabbi jechu mugafamisani, aliyyul haidara kanjate harmeni. Akka lencha badda bekamu folini, abba sefi kara lamati barini, akka kunna sandara kambare alamni. Siru fara egi abaddu yamani, jedalkani buya galabe fardani, rabbi sa jimsina nutun dadabini. Yamani kakabe argyala basani, timsali rajira jarre dozani, namajajabo tekudantu egani. Kanisportin kama ofi bikilchani, kanisportin kama ofi bikilchani, alaiti bahu dubbi saliyini. Isin kane nyuti malo jinkesani, nukarra salgawli moti chayamani, jennan Allahu Akbar jari aliyini. Sefi luki vate jalkabe warani, kurnanu jijikse saatun kaini, achimbira chehe demi aliyini. Hamas demi arge alaba kasani, tarjomi gudamtu imani. Hamma salabi chi timsali rajira, kana kambare du ijar sawar kera, timsali na wilti jadu jarra mara. Reti huma danu jiru achibira, namni jajaboti intan lulto tarra, soddu matani utalu achira. Sefi ol darbatu kabatu hawara, utalani darbu matoti walira, gaya namadinka akisi ajira. Dabate ilali aliyul haidara, natovda darani jere kesa nara, dubbise dabate gafate halajira. Kune sajadama kane nyut bandiran, isin nama enyu jaram tunambara, ankara dema dana buftu karara. Jenna rasal gawlim bekta moti bara, nujajabota sa dabata kellara, debiftu anta te balai sanira. Maratama yaman kesa bekamara, nunama sodoma dabata asira, asiti debivna ajaruf tuhara. Ita sivna dara ajabenya kenyani, nutarjomi gudamtu imani. Allahu ya Allah, karim ya mannani, nutarjomi gudamtu imani. Allahu ya Allah, karim ya mannani, nutarjomi gudamtu imani. Dagahe rafite aliyul haidari, la ilaha illallah, Allahu akbari, jadelu kivate basir zulfikari.
utaalee wal isaa dhahe akka gaari taraatti ciciibsee gargaarraan qahaari yeroo xinnoo geessaa hunda lafattare soddomanuu fitee rabbi ofii shakkare alaabicha buusee olii gachichire dhibama taasisee bowwaatti gadhare achiin bira darbee adeemsa jammare gara sanaatti hikmata aljabbaari aziizul qahaari malee kuddayyaani mutarjoomee guutamtu imaanii. Eegi aliyyiin deeme sayyidul kawnayni sahaabota ofii walitti qabanii aliyyiin deeme raaqobaa fi jedhani ka'aa duukaa bu'aa qaqqabaa jedhanii kuma kudha lama loltoota erganii kaallafoo ka'aan fardaan ka'aan didichani halkanumaaf guyyaa fiiguu hundi isaanii qobaa ofii galee miidhama jedhanii inni kellaa lama cabsee dura isaanii sanaa galuusaa warri dhagahanii jirri raasal qawlii bakkeetti yaa'anii utuu eeggatanuu alii wal arganii makarraa dhufuusaa eegii baratanii hundi mannee keessaa seefi luqqisanii eessa biyyi kan kee jedhaatti ka'anii aliyyiin allahu akbar jedhaachumaanii seefiin hunda dhahee jiskee tarumaanii gara mootichaatti fiigaa deebi'anii nama hamtuu dhufte yaa raasal qawl jedhanii tooftaa lolaa tolchaa nu ergaa isinii nutarjoomee guutamtu imaanii. Inni nama fitee kellaa lammanirraa kunu asis galee dhahuu jammareera akkaataan siyaasaa fagaataa namarraa akkuma kanniisaa siinisaa hawaarraa akka waan barrisuu fakkaata namarraa qophee cimaa jabaa nurraa barbaadeera loltoota dardaraa warra barateerra walitti nuu qabaa kaasaa hunda jira kana qofaa miti kan biraa boodarraa kan waasha kan qabne yoona karaa jira. Dhufee biyya keenyaa taasisa garbarraa jedhanii ka'anii olii gajjarjaraa biyya kakaasanii nu jabaadhaa hadra waraanni ulfaataan sanaa galeera utuu caaruun baasiin buqqifnaa ofirraa tokkummaan ol ka'aa mootii bukkee gorraa jedhee hundi ka'ee gayyaa hiriira itti buuse gaaraa daaficha rabbiinii nutarjoomee guutamtu imaanii. Allahu yaa Allah kariim yaa mannaanii nutarjoomee guutamtu imaanii. Allahu yaa Allah kariim yaa mannaanii nutarjoomee guutamtu imaanii. Ammasitti jirri rasuulli erganii aliyyii qaqqabuuf hundi didichanii utuu san qaqqabiin qobaafi aliyyiini nama gara kumaa ciccire seefiini lafa naqee fitee hikmata rahmaanii bobaatee maraattee xalaltee yamanni torban ilmaan ofii dabalee mootiini ol kaasee ol ka'ee lolaa sinariini kuma kudha lama kan makkaa ka'ani ala qaqqabanuu jalqabee waraanni kuma dhibbaaf kuma torbaatama kuffaaronni hin barbadeessinaaf tokkummaan ka'ani hundisaa akka leencaa harkanu sa'utiini amanii aliyyiin utuu waan daafiini allahu akbar jedhaa jalqabee seefiini reenfa kuffaarotaa ta'e bakkariini ilmaan raasal qawliis lola jalqabani jarri jajjabinaan hundarra caalanii nutarjoomee guutamtu imaanii. Waraanni jalqabee talalee maraate ijoolleen sanaa seefiidhaan gayyaate bakkee waraanaadhaa nama duwwaa taate akka urjii samii cabalak jedhee guute jarri duraa waan hin jirre keessa taate. Wallahi wal mooqee akkaataan dhibamte garri wal laalamee hundi wal makate utuma wal dhahuu lafti itti dhiite itti dukkanoofnaa waraanni dhaabate bulee muslimoonni subii ofii salaate booda du'aa godhee yaa'ee martifate subiirraa jalqabee hundi bakkee guute utuma wal dhahuu zuuriitti dhihaate ilmaan mootichaarraa kan dikkaa jabaate muslimoonni gahee qabee booji'ate dahamaa jedhama maqaan gurbichaate uqil kan jedhamtu eddeessaa dhaabbatte. Uqil kan jedhamtu eddeessaa dhaabbatte utuu loltuu booda asrii rukutamte isiin duunaan achiin hundinuu baqate xinnoosii boqate jamaa muslimoonni nutarjoomee guutamtu imaanii. Allahu yaa Allah kariim yaa mannaanii nutarjoomee guutamtu imaanii. Allahu yaa Allah kariim yaa mannaanii nutarjoomee guutamtu imaanii. Uqaylichi du'uu jarri saabotii guddoo gammadanii isiin baga duute tokkichisii nama jaraa dhibba caalti nama keenya danuun ulkaa galaafatte jarra fanshananuu akkuma kanaati yoo rabbi nuufee naan jarri ajjeefamte kan biraa yartuudha jedhanii hundumti utuu birkaananuu booda uqayliiti tokko ajjeefamte qamqamaa jedhamti
Egeesiin duuti abbichi maraate olii gadi fiigee ijee kurrifate utuma dhama'u tokko dabalamte joollee isaa keessaa isii arfeessaate duunaan sada nafte guddiftee jabaatte booda guyyaa yaraa lamas dabalamte duunaan torba keessaa tokko qofa dafte muqalqal jedhama guddisee hammaate gurguddaa saabaa kudhan galaafate tokko saabaa keessaa dhufe aliyyiitti kurnanuu lakkaa'ee meeqii raawwate aliyyiin dallame lafaa of darbate ka'eetu jarjaruu gahee qaqqabate si'a fuudhee gahee irreesii qabate rabbisa gargaarraan gurmuutti ol fudhate otuu fiiguu fidee kaambiidhaan kaate gorra hudhaa jedhee seefiitti fudhate fiigaa itti dhufe booji'amaan suni nutti arjoomee guutamtu imaanii booji'amee duraan sallamee jira dahamaa jedhama qissaansaa darbeera gorfaddeen sirreessaa hin ajjeesina dura garaana hammeessaa kufiitutti jira isaa wajjin du'ee azaaba dhaqaara kanaaf du'uun jibbee yaa ilma abbeera muhammad mustafaa ta'a khayral wara jennaan niisee gorsii jedhee deeme bira fudhate adeeme bakka ciisa saarra seenee utuu gorsuu diinii islimnaarra utuutti mi'eessee himu halkanirra eegi ishii jedhee dahamaa rafe bira muqalqal hubatee ka'ee ciisa saarra morma dahamaa butee ajjeese achirra abbaatti deebi'ee dhokatee jarjara fokkattuu namarraa qaroon qabne siinii nutti arjoomee guutamtu imaanii allahu yaa allah kariim yaa mannaanii nutti arjoomee guutamtu imaanii allahu yaa allah kariim yaa mannaanii nutti arjoomee guutamtu imaanii eegi lafti ifees gorsarra jiraata jedhe obsee hundi dhufa isaa eeggata yeroonni haa deemna maali ta'e laata gara kutaa jirri jiranu gaafata dhaqanii seenanii argan mataa cita dahamaa jeeftee deemte kuttaa yaa ummata maal malli keenya gaa jedhaa wal gaafata aliitti dhaqanii mimmaan lolaafata dahamaa jeeftee deemte aliyyi maal jetta jennaan funyaan dhahee harkan aliyyiinii nutti arjoomee guutamtu imaanii utaalee ol ka'ee fakkaraa geerara seefii luqqifatee aliyyuun haydaraa utuu fiiguu qaqqabee qe'ee abbaa murra nam tokkotoon tuqiin gahee baabii saarra baabiiraa salqawlii mooticha kasaara muqalqal fuulduree abbichaa ta'aara akka obboleessaa itti ajjeese maara quphanee gammadaa itti odeessaara achiin itti utaalee aliyyuun haydaraan oleesi micciiree butee gurmoo fiirra buusee bahee fiigee utaalaa hawaarra fidee dalga ciibsee du'a obboleessaa bira hundinuu gammadee fiigee wal zayyara gurmoo wallungatee dhargatee bishaara gurmuu wallungatee argatee bishaara rabbitu milkeessee guutaniyyaa jira torban ilmaan niiraa asitti dhumanii nutti arjoomee guutamtu imaanii allahu yaa allah kariim yaa mannaanii nutti arjoomee guutamtu imaanii allahu yaa allah kariim yaa mannaanii nutti arjoomee guutamtu imaanii hamman dhala durbaa tokko mana jirti gurbaan tokko dhiqqaa malee si jaallate fuuchuu haasa'annaan hin heerumu jette jennaan aree dhiisee mahabbaan gubate hamma immoo isiitu xalaa barreessite mahabbaan kee guddoo anatti jabaate mahabbaan kee guddoo anatti jabaate badii koo ergasii irra naa darbiiti borgalgala gottu na eegi borootti badii koo ergasii irra naa darbiiti borgalgala kottu na eegi borootti naqlii guddaa jalaa sa'aa furitti irbaata nyaachisee nufala sanatti jettee beellabnaanii gammadee fagaate dallaansaa dirribaa dudduubaa yaabbate irraan bu'ee dhufee naqlicha argate yeroo sadirratti dhufeechi qubate utuu eegusaa afur gubbaarratti shaantaa tisee fiidhaaf nyaataaf waan dhugaati itti guuttee gurguu irratti fannifattee itti dhumnaan argee gammadee dhungate shaantaasi gurmuurraa fuudhee ofii baate karaa beektuun daftee isa fuutee baate karaarra giibuutee isa dura buufte dudduuba isaarraa fiigdee sisi'atte eegii mana biraa gaheen ni banate shaantaa harkaa fuutee lammanuu ta'anii nutti arjoomee guutamtu imaanii achiin shaantaa keessaa waa nyaatamtu fuutee dhugaatii ashagamtu keessaa galluqqifte biddeenicha nyaataa keessaan du'aa goote dhugaatichas bantee ittiin addu jette daddabtee hobaaftee akka macheessite innitti rarraa isiin harkaa gatte waa tokkon si gaaphaa meenatti mijette diiniin karaa nabii maal sitti fokkaate mul'ataa natti mi'oo dhugaa dubbatte
jennaan olutaalee kabaluun iyyate maqaadhama sanaa maamnatti dubbatte jedhee itti ka'e ansi jibbuu kooti allakkii karaasaa jaallachuun fi miti yaada kee baruufaa malee yaa collitti attamiinan jaallaa inno aduwwii kooti obbolaan koo torbaan du'uunis harkatti loltoonni abbaa kooti jajagnoonni dhumte kuma dhibbaaf kuma torbaatama guutte amma namni tokko kan hin jirre taate sababa saabbaan kan koo hiyyumatti hafee utuu jiruu hin jaallatti seete yaaduun sirraan maluu jette harkaa gatte achumaan dhungate amanee gurbaanni nutti arjoomii guutamtu imaanii alana amanee harkisee ofitti jennaan xinnoo obsii waan qajeelcha jette hammasitti ciisii jettee sossobatte silaa machaa iraa xinnoo si hirkate achumaan rafiitiin guutummaan fudhate kurruufi jalqabee hojjisnii wal gaddiifte kurruufi jalqabee jisnii wal gaddiifte rafi of gaddiisuu irratti baratte rafi of gaddiisuu sa'a irratti baratte shaantaa keessaa seefii ofii luqqifatte dikkaa qara qabaa summiidha dibate fuutee kunuunfatte hiddaa maadhoofte daftee irraa fuutee lammaffaa dabalte citee irraa bu'ee lafa gangalate achiin shaantaa ofii gurmuutti fudhatte achiin shaantaa ofii gurmuutti fudhatte gara lijiin jiruu dukkana saakkatte utuu aasiin argiin alii qaqqabatte ani intala qawlii na fudhu ofitti islimnaan attimii jedheen dhufesitti jennaan taqabbaleetti sirreesseeti shahaadata inni lamaan fudhattee milkoofte rabbi siidhaa taanaan isii qofattaate hiira keessaa dahamaa qofatu argate ilmaan isaa hundumtuu kufriidhaan du'anii nutti arjoomii guutamtu imaanii eegantana aliyyii leenjiji beekame kan oduun saasamii gubbaatti odeeffame seefi ofii fudhatee garabbaasii deeme balbala mana isaa irra ka'ee waame qophaa ofii taaraa ol ka'ee sardame gabbaa irra ka'ee eenyutu na waame jennaan niitee cabsee cimaa kanattami balbala sibiilaa makaa qamadame achi irraa salqawlii indaafee tasalomme otuu hin yaadatiin alii kan beekame tamsaasa waraanaa cimaa ijaarame morma sahas goonaan gurmuutta guugame kufee gangalatee asumaan dhibame roohiin isaa adeemtee gara jahannami aliyyii milkaa'ee achirraa adeeme rabbi isaa arjoome saadata daarayni nutti arjoomii guutamtu imaanii allaahu yaa allah kariim yaa mannaani nutti arjoomii guutamtu imaanii allaahu yaa allah kariim yaa mannaani nutti arjoomii guutamtu imaanii leenjichi sahaabaa eegiisa ajjeese gara bataskaanaa dhaqee rabbiin faarse balbala isaa dhiitee fuullee gamaa buuse ol galee zubeerii waamee gammachiise rabbal firaashichaa gaffuudhee dhodhoose shillimaata jiru sunda tatarsaase ibliisiin ariyatee manicha tahaarse zubeeriin ol fuudhee gurmuufi irra buuse alhamdulillaahi jedhee rabbiin faarse gara kaambii dhaqee hunda gammachiise gara kaambii dhufee hunda gammachiise risaalaa barreesse namoota irraa kaase makkaan dhaqaa garaa mootii jinniifiinsi yaman kee ta'eeraa yaa baliisaanii nutti arjoomii guutamtu imaanii jibriil dura bu'ee dhaqee nabiyyiitti himee gammachiise yaman kee taateetti raasal ga'u du'eera harka aliyyiitti islimnaa diriirsii daqiiqee baliiti jennaan makkaa ka'ee nabiyyuun raahmatii utuu deemuu dhufee lafa qixxeeffate eegii ka'ee jirri aliyyiin ergate nabitti dhufanii saabota isaati walitti manatee hundi wal dhungate walashaqaa rabbiin faarsanii hundumti jedhanii himanii caalaan mursalooti jibriiltu natti mee yaman to'atamte zubeeris lubbuudhaan deebi'ee rasitti sahaaboonni kan kee hundi gammaddeetti jedhee natti himnaa nu faaraasinitti nu saliit arginaa nu faaraasinitti faaruun kan rabbiiti kan numa hin qabne nutti arjoomii guutamtu imaanii allaahu yaa allah kariim yaa mannaanii nutti arjoomii guutamtu imaanii allaahu yaa allah kariim yaa mannaanii nutti arjoomii guutamtu imaanii qeessaanfatul yamaan asirra dhaabnisa hamma baytii tokko dinqii sahabaasa gabaabsee dubbaddaa dhagaa yaabboleessa waa hoffaa hin qabu hundisaa xinqissa damma walalaadhaa waan argitu keessa qaroon jiraan jiru nama ammaa keessa nam tokkoon argamu lixaaf ba'a keessa maal jedha kallaqee rabbi khalqii keessa yenna laala namaa fakkaataa hundisa nama akka keenyaatii jechuuttis rakkisa beela guyyaa meeqaa rabbi ofiit tofsa yenna argatees duraa obbolaa nyaachisa hundi wal kabajaaja walii baasa yoo xinnoo arganiif rakkina obboleessa lamuu rifni qabu himin maal lolaasa
Ya Rabbi mal jetta jadar karasa rakina mata ubin al guijisa kanan kajelani jadi jannatasa numu kanan kamnu mal kenya dewani nutarjumi budam tu imani wan jenu hin kamnu rabu man kadanna imani nu kendi nu jabe sakana imani tu arganne sila injabanna yo majranta nes dugada millanna daddebina kenya sila inargina hamma mahundinu jabada usena Nama dogongoran kamne ofta simna aibina ma qofa cingamne barbana abalu kafare jechuti sardamna abalu murtadde te wolin jenna takade barufne karate wolganna namadini kabu qofa argina aibina ma tinno gudibne argina kenya gudda dami ofira dogzina akanat tami islimna ballifna ya rabbal alamin ya qofda ulana atinur rakasi ala badukana halana mande antu biyata te fitna Gido virrafu nunin kamnu maulana ati nurrafu dinu godi mu'mina Hagugi shaitana nurrakas mannani nutarjomi kutamtu imani Allahu ya Allah karim ya mannani nutarjomi kutamtu imani Allahu ya Allah karim ya mannani nutarjomi kutamtu imani Ya Rabbi Ya Allah Ya Gulda Ulana Situ Jara Kende Ala Garikana Ija Rahmata Atin Situ Dalte Jannan Akana Tolani Gutatan Imana Imani Gutamun Jara Jimsekana Ija Jara Lalte Nusraliya Maulana Nurradem Sisi Waswasa Shaitana Kanakar Randamne Urduftu Qur'ana Kallabbe Layini Ujjetu Ihsana Kan batila yamse mullisu bayana Toluma kan keti innu godi akana Bihaki zaati ka rabbal alameena Ya mujibad du'a istajib du'ana Uhachurna fil ghadi ma'al muhsinina Wa adkhilna rabbi ma'al sabikina Fi jannatil ula saliman ameena Ma'al shuhadai amin summa amin Nutarjumi kutamtu imani Allahu ya Allah karim ya mannani Nutarjumi kutamtu imani Allahu ya Allah karim ya mannani nutarjumi kutamtu imani Otu wajin gaina da dunia arati nama hojadatu oji salihati Islim nashananu dugadan kabate Imani jahanu ambo ittanfate Ihsani jabati isis dabalate Gutatu nugadi ya rabbal izzati Wa irrae disunu egi abeti Yotinu gargari toko yun jabati Atinu la abisi tolumakan keti Hunda si guta chutu jirru asiti dandeti nukenni nula fisiati wajiba guta ni ammo sanarrati Sunna saurdo fuwerra gababate dardabe kallafe minta si zinati Ya munki dalgar ka munjila lakati ya mugni ya mu'in ya dal adamati Qadi al hajati li jami'il kawni nutarjumi kutamtu imani Allahu ya Allah karim ya mannani nutarjumi kutamtu imani Allahu ya Allah karim ya mannani nutarjumi kutamtu imani Waji khayri zaate undanu lafizi aqibanu tolji imani nukasi dukana kabri leifanu tazizi Dipina sille ammai jargu tazizi gafi malayko taatinu lafizi ya alima maa fil ma'na wa fil hissi Ya Barru Ya Rahim Ya Rabbal Quddusi Gafa Gabri Kanus Balasi Gafasi Gafa Hunnon Khalki Kakabu Murmasi Guyyan Biyan Jadu Ya Nafsi Guyyati Wallaltu Ilmu Bakka Kese Guyya Sabiyyoni Dafi Arriyase Fanajina Rabbi Ya Malik Annasi Ya Muzhib Al-Busi Ya Qahir Al-Kawni Nutarjumi Kutamtu Imani Ya Rabbi Ya Allah Mawla Ya Karimu Akka Zatin Kenya Khayri Rattargamu Akka Afan Kenya Sharri Radawamu Ijil Sharri Lalu Rakegamu Mili Kenya Zgara Khayri Akademu Lapen Kenya Ziyada Khayri Gattamamu Ammu Harki Kenya Kansa Chofamu Hama Umri Kenya Kanarrattegamu Khitab Nisnu Tole Jannata Galfamu Nima achi ke saunda gattamamu maa taslim duwa iso baafamu warra kenya wachin jinnata galfamu Boda sira hura laini shalamamu sikadani rabbi ya maula laatamu bihaqi dhatika hayu ya qayyumu Wabi kalamika al-karimi al-furqani nutarjumi kutamtu imani Allahu ya Allah karim ya mannani nutarjumi kutamtu imani Allahu ya Allah karim ya mannani nutarjumi kutamtu imani
యా రబ్బి రహమత కంకే జితం కమ్నే నగా కంకే వజ్జి గల్లకోంస కమ్నే బూస్ నబీకే రత్తి కనరా నాబన్నే లైలా వనహారా మిగైరి ఆవాని ఇజాల్నా ముస్లిమా ముమినా ముకిని వలా తజాల్నా ఇమ్రా ముగ్విని యా ముజీబ దుఆ యా మౌలా యా ముగ్ని ఇజాల్నా షజాన్ సల్లిమ్నా మిన్ జుబ్ని యా సాతిర లైబి యా ఫారిజ్ అల్ హుస్ని యా గాఫిర్ అద్ దునూబ్ మౌలా యా రహ్మాని అగిజ్ని అద్రిక్ని కరీం యా మన్నాని నుతర్జుమి గుతమ్ తు ఇమాని అల్లాహు యా అల్లాహ్ కరీం యా మన్నాని నుతర్జుమి గుతమ్ తు ఇమాని అల్లాహు యా అల్లాహ్ కరీం యా మన్నాని నుతర్జుమి గుతమ్ తు ఇమాని యా రబ్బి రహమత కంకే జితం కమ్నే నగా కంకే వోజి గల్లకోసం కమ్నే బూస్ నబీ కే రద్దీ కనరా నాబన్నే ليلا ونهارا بغير آواني اجعلنا مسلما مؤمنا موقني ولا تجعلنا امرا مغبني يا مجيب الدعاء يا مولا يا مغني اجعلنا شجعا سلمنا من جبني يا ساطر العيب يا فارج الحزن يا غافر الذنوب مولا يا رحماني اقسني ادركني كريم يا مناني نترجمي قدمت ايماني الله يا الله كريم يا مناني نترجمي قدمت ايماني الله يا الله كريم يا مناني نترجمي قدمت ايماني الله يا الله كريم يا مناني نترجمي قدمت ايماني